Ragaa bahi obboleessa kiyya. Kun lolaa. Hambuuqqoo lamaan bishaan walakkaa Obboleessa Eh. wallaahi jedhaa obboleessa kuni. biyyi bishaan guutuu asittiin hin deemeniin wallahi harabbiin naaf ragaa. Saadaa maal gootee fidda jala eessa geessite? Haayilaandiin jalaan citaadha. Wallahi dhugeetan fixedhaa jimaa duraan boquu guutuu Oh. qabu bishaaniniin gad dhugee fixe rabbi suume sodaadhu allaa allaa. Nan galchu nan galchu nan galchuutti dabali. Nan galchuutti dabali. Obboleetti walqixa tokko naan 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 hin jedhu. Habiibi nan galchuutti dabali. Garraan Hambuuqqoo guutee lamaan dhiisi bishaan yaa dhuma bishaan yaa. taayyuun agarre. Aboo intala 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 rabbiin cafaa cafee caf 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 godhee lafa kaa'e dhaagee dhaagee. Afaan Deemi baalee caf hin caf yaa kun cafaa cafama. Waan naa darbaa warri Deemi itti buusi dhugi yalla. Dhugi si haa dhugu sheexanni dhugi deemi. Tap tap godhaa guys. Haa itti qaraa'insa. Araadaan irratti ta'uu barbaada. Itti guuti bishaan. Walla intala qabi afaan kee walitti qabi as guutuu. Itti guuti bishaan. Itti guuti deemi niitii tantee sodaachisi deemi. Niitii Bishaan tantee sodaachisi. Itti guuti bishaan. Bishaan walakkaan gahi. Kun lolee, Bishaan lolee. walakkaan gahi. Bishaan walakkaan gahi. Tanaawo walakkanoo Maamoo maamoo isa building. Way maamoo dhiifama. Ani waan siin jedhe harkaan Waan qabnaan kamirra deemtu gadi kana deebiin deemtu waan waan sirra kamirra keessa deemtu. hin gahu. qabe wallahi harkaan hin qabne yoonan harkaan qabe rabbi harka kana narraa muruu hin qabne harkaanan. Maal Akkamiin oliin kaate ree? Akkamiin oliin kaate? Akkamiin oliin kaate? Akkamiin oliin kaate? Akka toluun kee taap taap naa godhaadhaan jaajeetan miilaan achitti gaggaddarbe harkaan hin xunyan. Gad darbite. Way. Miilaan gad darbite. Wallahi. Miilaan gad darbite bishaan gadi naqame. Argitee laal argitee waan inni jedhu bakkuma argite laal. Miilaan gad darbee bishaan gadi naqame dhufee anaan maal jedhadha inni dhugee naan jedha. Allaala. Bishaan itti dabali. Bishaan yoo itti hin daballee ani hin dhagahu. Maamoo isa building. Intal shaqloo bishaan isaan itti dabala guutuu walakkaas geeffiidhaan kana kana si dabala. Bishaan itti dabali. Bishaan yoo itti hin dabalin hin dhagahu. Wama barbaadde haasa'i. An afaaniin waan haasa'u. Qixaatii kiyya qixaatii kiyya. Qattaa fi mukaa. Bidiggii jettu aamiin jedhee si fudhate. Laal. Laalladhu dideemi. Haa. Mooma bayaan. Yoo bishaan bara wallaahi karabbii kun natti argu. Dhageeffadhu na dhageeffadhu na dhageeffadhu laal na dhageeffadhu na dhageeffadhu laal wociin hin boqocha. La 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 wallaahi waan Obboleessi kiyya wallaahi afaan kiyya keessa jiru kana qilleensi boca dhageeffadhu. bishaan fixe wallaahi wallaahi. Indee Dhageeffadhu tooppi dhageeffadhu laal. Ajee. Qixaatii isaa irraa waa takka hin dinneef laal qucci bidiggii jedhee koolgeetii jedhee maal jedhee qixaatii naaf jettee qixaatii duraatu abbaa tamaamiif tamaamiif jette. Taadaa achirraa qabee qixaatii keessan seeraan fudhataa ture Laal. miti. Qixaatii Eh, deebisaa Aboo walakkaa bishaan hammaan walakkaa diingayiiti. jettee Ciisi bishaan akka dhugi naan jetti. Wallaahi Ajjee. harki naan qixaata keessatti hin kijiban. Bishaan walakkaa hangana ga'u asitti ilaala. Bishaan as ga'e. Haa. Osaan harkaan Ee, onno. dhugee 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 fiixeetan hangi hudduu jalatti hafe hudduu jalatti waa xiqqashoon takkafti. Wallaahi haa rabbiin kun naaf ragaadha. Hanga hudduu Qoya qoya amma taraan haadha faatee haati faatee sirrii haa himattu. Haadha faatee akkam jetteen. Obboleessa kiyya dhageeffadhu rabbii kan keetiif jecha dubbatta. Sima biratti gattaa'ee dhuguu eegale. Mee Eh. atummaan rabbii keetiif jecha bichaa faradi. Hambuuqqoo takkaan hambuuqqoo takkaan bishaan hayilaandii guutuudhaa dhuma ta'e haa afaan takka bichaa dhuge kaan ammoo jilbaan darbee lafa ol jala ka'e. jirtan argaa hin Awaan jirtan. giftii jallaalu jira jiddu. Kijaa giftii naa kanneen galatoonfate jira. Saa inni dhugu jiru Kun agaree. jidduun darbitee lafa ol kaate jidduun darbitee lafa ol kaate bishaan lafa jigeera irra deebii qixaatii kiyya fudhadhu. Irra gadi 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 jisite yaa bishaan gadi jisite. Amma bishaan hangaa Waan bishaan roobee allaalamee kottaa bishaan lafatti gad naqame. Mooma bayaan. No, bishaan itti dabaliiti laali. Itti dabaliiti bishaan dhugii fixi akkan siin jedhetti. Itti dabaliiti bishaan dhugii fixi. Kottaa kana guutuudhaan dhufe. Mooma bayaan amma waan siin jaan fudhadhuuti siif hin qaxxaa. Ana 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 mootiin si biran jira. Isin duratti bishaan koddaa guutuu jettaa. Dubbiin daffaar natti hin ta'e. Duratti litiri lama dhugaa naan turre ati. Kun hin ga'u jenne. Ay, namni gizee fuulatti kennan maali Ah, waan qoya. biraan agarsiisa. Qoya. Kun hin ga'u intala. Kun hin ga'u. Bishaan laal bishaan haayilaandii duratti itti dhugde san argitee walakkaa hudha isaatiin gahi. Hudha Ammas isaatiin walakkaa gahi moo? deemi. Mudhi irra fidii siin jiru jirti bishaan. Awwa inni kun bishaan Ammas dhuguu hin danda'u. walakkaa moo? Kun nola. Litirii lama dhugaa nuun jedhaa turtanii bar duratti nu. Bishaan Obboleessa digdamii lama dhugaa. Obboleessa duraanuu bishaan walakkaa dhuginaan jette cidhisi. Bayyasi! Argitanii? Dee bishaan walakkaa Akka. dhuginaan jetteeti duraanuu. Homaa hubee hubee marini qotu. Walla billaan dhugu barbaa jimaa guutuun fiixee baran. Dee. Jimaa liqimsite. Humna jimaa isaa jalaa balleessee. Walakkaa dhuginaan jette sin koraatti nan kortu an. Dee. Maal maal isa? Qoyaan mootii isin galchate amma haadha kaasee anaan manguddoo manguddummaa inni isinii fixa. Dadhagee moo hubeen. Bishaan hanga ammaan tana qicca san fixii fixii. Namni gari laal godhaa miti aanoo sana danda'amni laal jalaan asii. Akka uummata aanan dhiibee. Laal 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 kanatti jiru jedhaa. Humna laa. Bakka dhiisi bishaan. Dhiisi haa kaan Bishaan salla ol ol qabee warabbi ka'aba. Indee Amma bishaan hafe kana haa hafe kana. Abiibii kiyya dhageeffadhu laali dhageeffadhu dhageeffadhu laali qixaatii qixaatii kiyya laali qixaatii kan siin jedhee bishaan kan kee jilbaan qabdee ciiftee dhugda jedhe malee itti ol jettee haayilaandii jilba keetiif afaan kan kee wal biraan geesseetiin jenne. Qayyari. Akkamitti godhee inni Hin fincaanu. Silaa gabaabaa ta'e osoo gabaabaa Maal na ta'e. galcheen kun ciiftee akkana jedhee akkana Furdoo akka teetii na seete wayi. Na dhageeffadhu qixaatii akkan jedhe qaxxaamtamoo akka tiyyatti qaxxaamta. Yaa haadha baatee hayyee mee siifan qaxxaamaa narraa qayyada yaa bishaan. Bar gubanne bar. Amma geema takka best of three dhaami. Siifan qaxxaamaa. Amma geema waan isin sin jette qaxxaamni. Rifeensa ofirraa rifeensa rifeensa kana haa dadhuu deemi. Rifeensa kam? Rifeensa fiifuun qabu kan midhaadda yaa. Kaajja. Kabajaa gizee waa dubbattu kabajaa eeggataa Kajalaa dubbadhu. moo kaa gubbaa? Gizee waa dubbattu kabajaa eeggataa dubbadhu siin jedhe obboleessa. Kabajaa eeggataa dubbadhu. Rifeensa deemboosi rifeensa hoggaa jee rifeensi walii haa miree duuba. Addaa addunyaa boruu aakhiraadha. Kabajaa eeggataa dubbadhu. Hayyee tooppiin rifeensi walii kami jee na gaafadhu. Aaddan si baasa yaa afaan Oromoo walii galuutti hin jirtan. Haadha faatee rifeensi kami? Kana moo Zayitiin gisti wal keessa. Afuriiti miree. Afran bar naa guuti gaa. Wayi. Qixaatii tokkoffaa bishaan kana haayilaandii kana argitee haayilaandii ama duratti san isa lama haala dhaabattee mataa gadi naqa. Ala dhaabbatee as dhaabbatee mataatti geggeennaq. Hayyee tokko lammaffaa. Ala dhaabattee bishaan haayilaandii Hin lama mataa gadi dhaabbadhu naqa. ala hin dhaabbadhu qabbanaa jira asumatti ofitti gannaqa hin dhaabbadhu ala maaf hin dhaabbadhu. Achitti fintir getta kamina Hin gabbatmaa jiru gaala bakki itti dhaabbatantu hin jirre dhaabbatu jechuudha. Wayi. Bakka gaafa gurduraa. Anatti hin jiru ala hin jiru bordoddee nooyi. Achi. Okay, rakkoo qabu. Egaa ala hin baane bishaan haayilaandii sadii dhaabattee mataa gad naqatta. Hayyee lama. Tokkoffaa. Lammaffaa osoo hafuura hin fudhatin push-up 70 dhoofta. Hafuura osoo hin fudhatin. Atuu 50 jettee miti 70 dhoofta. Qixaatii sadaffaati. Qixaatii sadaffaadha. Kaalsii fiddee gurra kana lamaanii kaattee kaalsii fiddee gurra kana lamaanii kaattee Qayyar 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 qayyar. Rakkoon qabu. Maal godhu sitti fakkaate ni hobobsita. Asii achi 30 achii as 30 hobobsaa jilbaa fi harkaan deemta mana keessa. Sitti moo Hobobsaa akka korbee. sittan hobobsa. Waan barbaaddetti hobobsi feetu haayilaandii harka qabdu sanitti Ma hobobsi. hobobsi I don't care. akkamittan Aboo hobobsa? gidaaru godumatti hobobsi godatti godatti hobobsi goduma. Godatti hobobsi. Akkam mee akkam jeetan hobobsi? Akka korbeessa naannoo keessanii hobobsita. Aboo arraba dhiisi please akkana itti hobobsu naan hin beekan obboleetti an bakka wantaatti tan guddadhan irraan beekan wayi. Takkaa waan Jee hobobsi. Ati afaan cablaaqaa guggootee maaltu dubbadhu siin jedhu si obsa. Ahaa ayyaa ayyaa wayyaa Hai, natti nama arabaati waan biraan agarsiisan afaan keetiin naa jedhu. Obsisiin jedhe kaatee obsitee qaxxaamta laal. Qixaatii kiyya kun ansiif hin qaxxaamu. Ni qaxxaamta weelkaam hin qaxxaamtu. Siifan qaxxaamaa sitti fayyinaa natti maddu abbalitti. Hobobsiisiin jedhe. Akkam jeetan hobobsa. Akka hoolaatti hobobsita. Hoolaan akkam jaa. An beeku. Waan hin beekne maal jetta reediyoo. Namichi barna naa ajaa'iba bar namichi inshaallah banna afaanii waan hin baasin hin qaxxaamu. Magaalaan nuu guddatte ati hoolaa fi hooree een beektu. Afraffaa. Arfaffaa maal goosee fakkaate? Arfaffaa. Qixaatii arfaffaadha. Intin hin jira natti hin. Qixaatii arfaffaadha maal goota? Eeyywa mataan dhaabatta. Tapha guutuu. Mataan dhaabatta tapha guutuu. Tapha guutuu mataadhaan. Ka waa takka jalan kaayatiin buqqee godduu tanaan lafa gogaa irra dhaabatta. Na gursite. Hin ta'u qayyar. Qixaatii meeqa sii qayyara oolu? Geema geemni best of three. Qixaatii afur. Afur keessa afur keessa tokko fudhadhu. Bishaan si Kalaas an akka kan keen ta'u an akka kan keen ta'u irraa sii qannasee jira. 69 hojjedhu. Irraa sii qannaseedha. Ergi yaa ergi. Yalla 70 siin jedhami 69 hojjedhu irraa sii qannase. Akka keetii miti yalla deemi qaxxaa. Mee warri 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 qixaatan naa ergi ergi gaa tapha usii boo. Mee warri qixaatii kana keessa mataan dhaabbatu eeyyamoo bishaan wayyamoo. Tap tap godhaa gadi. Warri koomentii barreessitan Everybody, koomentii tap. keessatti tap tap godhaa shi. Haa bu'aa fura fudhannee fudhatu didee. Naanii adabsiiftani. Warra jala Tap tap godhaa gadi. Mataan dhaabbatu. Kun heer.